So kallattiidhaan marketing and sales gaafa laallu jechoonni kun lamaan jechoota baay'ee confuse nama godhan jechoota wal fakkaatan jechoota hawaasni keenya akka waan tokkotti fayyadamuudha yeroo baay'ee garuu jechoota waliif faallaa garuu hidhata walii ta'anidha jechuu dandeenya. Sababni isaa hiikni isaanii tokko miti, hiikni isaanii waliif fakkaatu walitti dhiyaatu iyyuu malee marketingii jecha jedhu yoon isinii hiikee marketing jechuun waa'ee oomisha yookiin tajaajila kennaa jirruutiif hubannaa uumuu jechuudha. Hubannaa uumuu awareness create gochuu jechuudha. Maamilli keenya tajaajila keenyatti yookiin oomisha keenyatti akka gochuu jechuudha. Maamilli keenya tajaajila keenyatti yookiin oomisha keenyatti akka inni amanu taasisuu jechuudha. Haasofsiisanii gabaabamatti kaayyoon isaa maal jechuudha? Maamila harkisuudhaaf kan fayyadamnu marketingii jennaa jechuudha. To attract the customers. Kunis immoo beeksisuudhaanii, dhageessisuudhaanii, barsiisuu, ergaa gabaabaa karaa keessaa nama erguuf karaaleen kana fakkaatanii qaama marketingiiti. Seelsiin ammoo hiikni isaa gaafa laallu marketingiin customer attract gochuufidha. Awareness uumuuf jenneerra. Seelsiin ammoo kallattiidhaan maamila keenyatti oomisha keenya gurguruu jechuudha. Oomisha keenya yookiin tajaajila qabannee jirru laannu gurguruu jechuudha. Seelsiin ammoo directly selling a product or service to customer kan jennu sanadha. So qaamota marketingii muraasa isinii kaasetan qabxii taanuu gara seelsiisin dhufna. Qaamonni marketingii hiika marketingii ilaalleerra. Customer attract gochuudha, awareness uumuudha jenneerra. Qaamni marketingii ammoo muraasni hin jiru akka qabxii shanan tokko of jalaa qabu. Tokkoffaan 4P's kan jedhaman tokko jiru. Yoo guddisni immoo 8P's gochuu dandeenya. 4P kuni maal fa'aadha? Productidha, priceidha, place, promotion warra jennuudha. Product jechuun oomisha keenya oomisha harkaa qabaachuu qabna. Marketingiitti tun bahin dura oomisha qabaachuu qabna. Maal oomishni yookiin tajaajila akkamii laanna, service akkamii laanna kan jedhu. Kan biraan ammoo oomisha keenyaaf yookiin tajaajila keenyaatiif price yookiin gatiisaa moggaasuuf yookiin gatiitti baasuudha. Inni kan biraan bakka itti oomisha yookiin tajaajila keenya argachuun danda'amu eeruu kennuudha. Promotionii jechuun ammoo advertise gochuudha yookiin oomisha yookiin tajaajila laachaa jirru kana beeksisuudha. Qaama ilaallatutti karaa danda'ame hundumaatiin promote gochuun qaama marketingii keessaa tokkodha. By the way, marketingii gaafa ilaallu yeroo baay'ee promotion wajjin namni hiika tokkotti hiikkata. Marketing gochaa jira jechuun promote gochaan jiraatti hiikamu. Promotioniin qaama marketingiiti. Maleessaati marketingii guutuu ta'uu hin danda'u. Promotioniin akkas jechuun yoo cimee persentii 10% taati marketingii qaama marketingii keessaati promotioniin malee marketingii wajjin walitti dhufuu hin danda'u. Akka kutaa tokkotti yookiin akka qaama tokkottidha promotioniin gochuuni. Qabxii lamaffaan qaama marketingii keessaati research gochuu yookiin qayyabannaa gabaa taasisuudha. Qayyabannaa gabaa maal qabdu of harkaati yookiin immoo oomisha akkamii qabdu yookiin tajaajila akkamii laachaa jirtu tajaajila kanaa fi qayyabannaa gabaa taasisuu. Qayyabannaa gabaa taasisuunis qaama marketingii keessaa tokkodha. Inni kan biraan branding jechuun yookiin color combinationii qabaachuu dandeessa. Yoo dhaabbata ta'e yookiin yoo productionii wayii gurgurtaa taate tajaajila wayii laattoo taate color combination wayii qabaachuu qabda. Colorii namni gaafa wanti productii yookiin servicii keessatti ka'u sammuu namaatti dhufu tokko jiraachuu qaba jechuudha. Akkas jechuun fakkeenyaaf baankii daldala Itoophiyaa yoo ilaalle color grading isaa tokkodha. Siinqee baankii yoo ilaalle kan Harmanii Kolleejjii illee colorii sadiidha. Black, white and goldenidha. Sammuu namaa keessa brandingiin jiraachuu qaba jechuudha yookiin loogoo illee ta'uu danda'a brandingii keessatti. Afuraffaan qaama marketingii keessaati raabsuu productii keenya qaama ilaallatuuf raabsuu danda'u yookiin distribute gochuudha. Shanaffaan customer experience maamilli keenya maal jedhanii kan jedhu immoo experience isaanii yookiin muuxannoo isaanii yookiin komii isaanii dugdeebii isaanii funaannachuunis qaama marketingii keessaa tokkodha. Egaan erga oomisha keenya yookiin tajaajila laannu beeksisa goone marketingii hojjennee erga ta'e brand goone erga ta'e color combination yookiin logo yookiin advertisement irratti hojjennee yeroo ta'e position isaa himneerra yoo ta'e place himnee yeroo ta'e price baafnee raaftaan ammaaltu nuufaa gurguruutu nuufaa jechuudha. Sales isa jennu
Maarketingii erga jenneeti seelsiin dirqamadha. Seelsii hin jiru taanaan maarketii gochuun iyyuu kisaaraadha jechuudha. Kanaaf gurgurtaa yookiin immoo seelsi iskiilii kanarratti ilaalladhannee erga definishinii maarketingii ilaallee maarketingii qaamota isaa erga ilaallee taansee maaltu jira seelsii jira gurgurtaatu jiraachuu qaba jechuudha. Innis gurgurtaan keenya istiraateejii yookiin tooftaa torba karaalee torbaan gurgurtaa adeemsisuu dandeenya. Tokkoffaan speak to the right person yookiin right people. Eenyudha qaamni waan kun ilaallatu. Product of harkaa qabu kun yookiin oomishni ani qabu kun yookiin tajaajila ani kennaa jiru kun eenyu ilaallata. Qaama inni ilaallatutti nama sirrii yoo warra high school baratan yookiin elementary baratan yookiin preparatory yookiin university baratan or graduated class yoo ta'e yookiin namoota business keessa jiran yoo ta'e itti haasa'uudha. Qaama product keenya sana barbaadu yookiin hin barbaachisa jennee yaadnutti jechuudha. Lammaffaan amanamummaa namoota taasifne sana gidduutti immoo amantaa akka isaan nu amanan taasisuudha haasawaa taasifne isaan akka product keenyatti amanatanii barbaadan yoo birriitti himnus yoo waan ta'e goonus trust godhanii akka isaan fudhachuu danda'anitti amanamummaa isaan gidduutti uumuu danda'uudha. Sadaffaan gaaffii gaafachuu jechuun maal barbaada maamilli keenya? Kastamariin keenya maal fedhaa? Maal barbaadaa? Quantity akkamii, quality akkamii wanta maamilli barbaadu sana yookiin hawaasni barbaadu gaafachuudha. Afur product keenya kana presentation agarsiisuu gochuu yookiin immoo waan qabannee jirru product yookiin tajaajila laannu sana qabannee maamila keenyatti agarsiisuu yookiin immoo agarsiisnee presentii gochuu kun kana jennee presentation isaa haasa'uudha. Shanaffaan gaaffii isaan nu gaafataniif deebii kennuudha. Maal nu gaafatu? Waan isaan nu gaafatan kan keenya waa'ee waan keenyaa nu gaafachaa jiru waan ta'eef itti gurgurachuudhaaf waan isaan nu gaafatan sana deebisuu danda'u qabna jechuudha. Jaaffaa irratti gurgurtaa keenya sana yeroo ta'e tokkoof cufuu sa'aatii akkasii gurguramaa yeroo akkasiidha kan jedhu sa'aatii kennuuf time interval yookiin daangaa itti kenninee cufuu danda'uudha. Torbaffaan erga cufnee booda maal goonaa deebisnee gurgurtaa keenya duraan gurgurreera marsaa jalqabaa teenyee immoo marsaa lammataa gurguruu yookiin isa dura ofii keenyaaf promote gochaa turre beeksisaa turre advertise gochaa turre waa'ee tajaajila laannu yookiin product gurgurannu himaa turre sana amma immoo qaamota waan sana fayyadaman irraatti referral fudhachuu achees feedback fudhachuu namoonni immoo referral gochuudhaan ol waamuu nutti gara product keenya akka isaan fayyadaman namoonni akka isaan refer wal godhan gochuudha. Kanneen kun tooftaattiin resource keenya product keenya gurgurachuu dandeenyudha kan jedhudha. Gaafa waa'ee gurgurtaa marketing and sales kaasnu waa'ee digital marketing numa kaasna. Digital marketing jechuun baay'ee konseptii bal'aati tokkodha. Baay'ee konseptii bal'aadha. Konseptii bal'aa yeroo jennu kana akkasinnee waan qaqqabannee ilaallu miti. Digital jechuun silumayyuu immoo fiizikaalii waan tarkaan qabannee hin ilaalle tokko jechuudha. Digitaaliin waan kana hin gurgurra jennee yoo kaasne namni taa'ee ilaala. Qubeessaa akkasii qabaa, kalariinsaa kana fakkaataa, yoo buqqistan akkas gootu jenneetu karaa digitaal ta'e tokkoon haasofnee waan sana gurguruu jechuudha. Digital marketingiin waan fiizikaalii qaqqabannu miti jechuudha. Faallaa isaa yeroo baay'ee namoonni digital marketingii gaafa traditional marketingii wajjin faallaa wayitii hiikkatu. No. Digital marketingiin faallaa traditional marketingii miti. Digital marketing jechuun faallaa physical marketingii ta'a. Digitaaliin waan tarkaan hin qaqqabannee akkasittiin ilaallee online karaa digital ta'e tokko ilaalluudha. Physicaliin ammoo waan qaqqabannee harkaan bira geenyee ilaallee nama tokko directly irraa bitannuudha. Physicaliin yoo ta'e digital marketingiin wajjin faallaa ta'a. Physical marketingiin waliif faallaadha malee digital marketingiin faallaa traditional marketingii miti. Yoo ta'e traditional marketingiin modern digital marketingii duukaa faallaa walii ta'uu danda'u. Modern digital marketingii duukaa faallaa walii ta'uu danda'u. Digital marketingiif physical marketingii gidduu adda addummaan jiru erga hubattaniiti. Modern digital marketingii fi traditional digital marketing kan jennu jira. Modern digital marketingiin pilaatfoormii adda addaa fayyadamuudhaan waan karaa dijitaalawaa ta'e fayyadamuudhaan traditionaliinis akkasuma ta'e garuu warra akka TV faa raadiyoo faa kana jennuudha. Mee gara modern digital marketing gaafa seennu social media
yookiin digital platform adda addaa fayyadamnee gurguruu yookiin qayyabannaa gabaa taasisuu yookiin maamila horachuu kan akkamitti fayyadamnaa tokkoffaan digital platform fayyadamuudhaan. Digital platform jechuun social media fayyadamnee jechuudha. Kanneen akka Instagramii, Facebookii, TikTokii, LinkedIn, YouTubeii, Twitter yookiin X kanneen kun digital platformidha. Digital yookiin social media platformidha. Instagramiin almost akkuma isin beektan brandii keenya irratti beeksisuu, advertisement adda addaa irratti hojjechuu, story adda addaa irratti haasa'uu dandeenya. TikTokiin bifa viidiyoo gaggabaabaa hojjechuudhaan kan gadhiisnu, viidiyoo gaggabaabaa post gochuudhaan, LinkedIniin B2B marketing yookiin lead generation. YouTubein akkuma isin beektan contentii dhedheeraa viidiyoo amma barbaanne daqiiqaa shortis ta'ee longis ta'ee irra keenya hojjechuu dandeenyudha. Kan biraan qabxii lammaffaa irratti waa'ee modern marketing gaafa laallu waa'ee media marketing kaasuun keenya oolu. Media marketing strategiin qabxiiwwan afran tokko laalla. Modern marketing keessatti tooftaa ittiin bifa ammayyaa'aa ta'een daldala keenya yookiin gabaa qayyabachuu dandeenyu yookiin maamila horachuu dandeenyu tokko content create gochuudhaan. Content creation. Gubbaatti maal haasofnee waa'ee digital platformii haasofnee. Digital platformiin eenyuufaa akka ta'e hubattanii ta'ee yaada. Digital platformii yookiin social media platform isa jennu jechuudha. Erga sana ta'e ammoo lammaffaa irratti media marketing strategy nu gaafata. Strategy nu barbaachisa jechuudha. Media marketing strategy irratti maaltu beekuu qabna? Content create gochuu jechuudha. Content create gochuu jechuun waa gurguruu qofaaf miti. Contentiin kan create godhamu tarii barsiisuuf ta'uu danda'a for education purpose yookiin ammoo entertainmentiidhaaf bashannansiisuudhaaf ta'uu danda'a yookiin nama dadammaqsuu inspire gochuu hamileessuu onnechiisuu ta'uu danda'a contentii nuti create goonu. Innis immoo in forms of short video kan akka reels jennu short video YouTube'itti kan feenu reels kan Facebookii yookiin immoo viidiyoo gaggabaabaa TikTok irratti post goonu kanneen kun contentii create gochuun strategy media marketing keessaa tokkodha. Lamaffaan strategiiwwan media marketing keessatti fayyadamnu keessaa influencer yookiin creatorii duukaa wal baruu content creator duukaa wal baruudha. Influencer and the content creator or creator marketing irratti hariiroo uumuu namoota social media irraa followers 10,000 qaban engagement gaarii qabu waan ta'aniif isaan duukaa hariiroo uumuudha. Because isaan amanamummaa horatanii jechuudha. Hawaasa kana biratti hawaasni 10,000 nama tokko hordofee jechuun namni 100,000 nama tokko hordofee jechuun terrorist godhanii jechuudha. Engagement guddaa waan qabuu fi karaa influencer yookiin immoo content creator duukaas hariiroo uumuudhaan market gochuu dandeenya. Sadaffaa irratti social media irratti advertise gochuu kaffallee jechuun meta advertise ads kan jennu yookiin Facebookii yookiin Instagramii irratti social media advertise ads kun immoo karaa meta ads kan jennu fayyadamuu dandeenya. Meta ads jechuun Facebookii yookiin Instagram irratti paymentii raawwannee doolaariidhaan kaffallee advertise gochuunis bifa marketingii strategiiti. Yookiin immoo TikTok ads advertisement karaa TikTok taasisuu karaa LinkedIn immoo campaign wayii qopheessuu kanaan inni kunis strategy tokkodha strategy of danda'edha. Afuraffaan community driven marketing hawaasa keessatti kallattiidhaan baanii haasawaa taasisuu. Hawaasa keenya keessa dhannee kallattiiwwan haasawaa taasisuu jechuudha. Inni kunis tarii hawaasni gaafa argannu waa'ee oomisha keenyaatti haasofnee koomentii fudhannee kallattii yookiin live stream gochuudhaan tamsaasa kallattii gochuudhaan gaaffii gaafachuu gaaffii gaafatamne immoo qalbeeffannee qayyabannee caqasnee deebiitti kennuu answering a question gaaffii gaafatamuu gaaffii sana immoo deebisuuf qopheessuu. Inni kan biraan private group qabaachuu. Private group jechuun Facebook irratti ta'uu WhatsApp irratti ta'uu Telegram irratti ta'uu karaa danda'ameen private group keessoodhaan itti wal quunnamnu qabaachuunis strategy marketing keessaas tokkodha.
Egaan baay'ee isaa ilaalleerraa mee ani achi as gadi isinitti haasa'urra immoo wantoota na gaafattanii wantoota gaafisitti ta'anii wantoota na fayyadattanii yaaddanii wantoota maarketingii keessatti rakkoo nuti taa'attanii yaaddan immoo yoo na gaafattan amma danda'e yoo isin kaase gaarii natti fakkaata. Waa'ee digital maarketingii baay'ee konseptii bal'aadha baay'ee konseptii bal'aa waan ta'eef sana akkasitiin wanta daqiiqaa muraasa keessatti yookiin sa'aatiidhaan lakkoofnee bifa kanaanis xumurru miti digital maarketingiin koorsii of danda'e yoo xiqqaate kireeditii haawarii 70 90 86 gaafatudha. Garuu kana gidduutti waa'ee digital maarketingii kan wal qabate moor waan xiqqoo na gaafachuu dandeessu waa'ee maarketingii seelsiin kan wal qabate taayitilii kanatti akka dubbannuuf kan naannarraa qophaa'ee dhufe waan ta'eefi waa'ee maarketingiif seelsii irratti waan jiru jiraate waan na gaafatu qabattan yoo gaafattan gaariidha. Ani xumuree natti fakkaata amma takka waan tan qophaa'e irratti galatooma.